Haadha warraa isaa akkan ta'uuf qubeelaa harkaa naaf laate. Jaalalli gaafa hojiidhaan argamu baay'ee namatti tola. Yeroo hundaa jaalalaan osoo jiraatanii namatti tola. Har'a ani baay'ee gammadeera. Jaalallee koo waliin guyyaa itti waadaa walii seennedha. Jaalalli keenya guddatee bultoo nuuf ta'uuf adeema. Maqaan jaalallee koo Boonsaa Galataa jedhama. Anis innis ijoollee biyya tokkooti. Lamaan keenyuu Oromummaa keenyaan kan boonnudha. Ani maqaan koo Lalistuu Fiqaaduu yommuu ta'u, bakki dhaloota koo magaalaa Amboodha. Amboon biyya goototaa, biyya waan hunduu jaalalaan ta'edha. Magaalaa miidhagduudhas. Ani ijoollummaa koorraa kaasee achuma magaalaa Ambootti baradheen xumure. Hojii mootummaas achumattan argadhe. Haalli walbariinsa jaalallee koo akkas ture. Ani hojii ergan argadhee booda bakkuma hojiitti Boonsaa waliin walbarre. Ani ajajjuusaa innimmoo ajajamaa koo ture kan nuti hojii keenya waliin hojjennu. Turtii muraasaa booda garuu walitti dhufeenyi keenya Boonsaa wajjin qabnu gara jaalalaatti jijjiiramuu danda'eera. Anaaf inni jaalalumaan walfaana osuma jirru qormaata hedduu agarre. Anaan nama hedduutu na hiphisa. Ergan Boonsaaf tole jedhee jaalalan wal taanee namoonni hedduun bilbilaan na doorsisu. Irraa adda ba'i kanaan achi lubbuu kee dhabdaa naan jedhu. Ana sodaan na ajjeesuuf adeema. Yoon Boonsaatti hime hin na jibba jedheen sodaadhe. Sababni isaa Boonsaa nan jaalladha. Qofummaa koo kan naaf balleesse waan ta'eef. Ergan isa argadhee isa waliin jaalala cimaa keessan gale. Jireenyi natti midhaa'uu malee wanta kan biraa hin beeku. Waantonni ani Boonsaa waliin dabarse hundi isaa isa malee guyyootan dabarse akkan abaaru na taasise. Namni akkasaa jira jedhee gara fuulduraattis hin jiraata jedhee hin yaadu. Ilaalchi inni namootaaf qabu, amalli isaa, deemsi isaa, walumaa galatti wanti isarraa mul'atu hundi isaa jaalalumadha. Inni mucaa Amboo ta'ee hanga har'aatti wal baruu dhiisuun keenya yoo na aarses ani amma isa waliin ta'uu kootti gammadaadha. Guyyaa boqonnaa keenyaa bakka itti namni bashannanu na geessa. Wanta mimmiidhagoo ta'anis natti agarsiisa. Jaalala naaf qabu mul'isa. Tasa fuulli koo gammachuusaa dhabeera taanaan humnaa ol dhiphata. Maal jedheen ibsaa? Huh. Jaalalli keenya anaaf isa bukkee darbe maatii koo bukkee gaheera. Akka anii fi inni jaalallee walii taane sababa ani harmee koo waan tokkollee hin dhoksineef hunda isaa isheetti himee jennaan isheen immoo gammachuudha ta'e hin beeku abbaa koo fi obbolootan kootti himteetti. Ani eenyuun illee hin sodaadhu isa faana jaalala jalqabuu kootti. Sababni isaa maatiin koo hundi isaanii waa'ee jaalala koo waan beekaniif. Boonaanis akkasumadha. Maatiinsaa waa'ee jaalala keenyaa beeku. Anis darbee darbeen hiriyyoota keenya kan biraa dabalannee mana isaanii ni dhaqna. Jaalalli anaaf inni waliin qabnu humnaa ol guddachaa dhufeera. Osoon isa waliin iddoo fedhe galee gammachuu koodha. Waan tokko natti hin fakkaatu osoon hundumaa dhiisee isa waliin jiraadhee. Garuu sittin heeruma jedhee gaafachuu nan sodaadhe. Gaara natti ta'e. Obsumaan isa waliin jaalala koo hammadheen garan deemutti jaalala isaan boonuun amala koo naaf ta'eera. Anis obsuun koo faayidaa dhabeessa na hin taasifne. Gaafa guyyaan isaa ga'e deebii isaa argate. Ani guyyaa dhaloota koo kabajuuf jedheen osoon yaadaa jiruu inni dursee hundaa qopheessee dhiisi waan hundumtuu qophaa'eera naan jedhe. Maalinni jedhee gaafan ture gaafadheen ture. Garuu guyyichuma agartaa naan jedhe. Ani tole jedheen dhiise. Gaafa guyyaa dhaloota koo hiriyyoota isaa waliin qophii addaa hoteela keessatti qopheessaniiru. Boonsaan ofii isaa ufee bakkan jiruu gara qophii sanaa na geesse. Achitti iddoo hiriyyoonni isaa fi hiriyyoonni koo jiranitti haadha warraa isaa akkan ta'uuf qubeelaa naaf laate. Gammadeen deebisee gadde. Maaliif yoo naan jettan tole jechuun koo dirqama isa malee jiraachuu waan hin danda'amneef. Kanaaf immoo haadha manaa ta'uu kootti sodaadheen yeruma sana hiriyyoonni keenya tole jedhi tole jedhi naan jennaan gaaffii isaa fudhadheen bara baraaf si waliin nan jiraadha jedheen waadaa galeefi. Innis waadaa naaf gale. Jaalalaan wal faana jirra. Jaalalli keessan firii haa godhatu nuun jedhaa nu eebbisaa. Waan na dhaggeeffattaniif yeroo keessan naa laattanii galanni koo guddaadha.